أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى. الراء رمى سورة بقرة قرو جرة إر آياتها قرآن خيس جرورة إذا خان يجو آياتمان تكلين خيس خان رديرات منجر آيات تكلين سيقالا آيات تك هنجر يجو قرآن الرا آيات أكان ديرا خانا يجو دو الرسل قرو جرة ربي سبحانه وتعالى مال يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي لقوم ستا إذا تداينتم بدين ويتا ولفلك أيستن لكي إذا تداينتم ويتا ولفلك أيستن بدين لكي ويتا ولفلك أيستن إلى أجل مسمى إلى هنگا قبا بكما تهي توكوت باتي أكنا گویا أكنا جتي قبني بكما كان إلى هنگا قبا بكما تهي توكوت ويتا لكي وليف لكيسدن أدبا نقراس جل ربي سبحانه وتعالى ناموسا لكيداتي نبرسيسو تيه liqii nu barsiisu jira sani wayta waliif liqeeysitan liqii takka ilaa hanga qaba beekamaa tahee tokkotti ilaa ajalin musammaa ilaa hanga qaba beekamaa taheetti wayta waliif liqeeysitan faktubuuhu liqiisan kataba guyyaa akkanaa galchuu qabda baatii akkanaa galchuu qabda qaba beekamaa tahe sanitti katabaa haayaadhaa jedhe. Maaliif katabuun barbaachise? Horii tiisuudhaa fi walgartee kaa'inuu tiisuudhaaf. Namni kun wal lola. Hay yoom waan akkasii goone siin jedha. Si galee yoom nakkannitee siin jedha. Ilmi namaa nama waan aggatuuf beeka kana duba. Katabaa haayaadhaa jedhe. Wayita liqii kana walii liqeessitan kana. Katabdanii haa'uu qabda. Ilaa hanga yoomitti? Ilaa hanga qaba beekamaa taheetti jechuudha. Wal yaktub baynakum haa katabuu jidduu keeysanitti. Wal yaktub haa katabuu takkaa haa barreessu. بينكم جدو خيسنتي كاتب بريسان تكاو كتبان تكوها كتبوجي بالعدل والقطمنا كوكو كتبو خانفين كيسن لالا خانفين كيسن لالا خنجن سرت نمني كتبو odoo haqarraammeyn si galama odoo haqarraammeyne haa katabuu je adab naamusa liqii irraatti fudhatan kana jechuudha. Akkana katabaadhaa je haqatti odoo irraammeeyne jechuudha. Wauma eenyu kataba jidduu isaanitti nama liqeessuu fi ka liqeeffaturraa jidduu taa'ee kataba kun. Walaa ya'aba hin didin walaa ya'aba hindidin kaatibun barreeysaan hindidin je namni waa barreeysu hindidinii je maal an yaktuba barreeysu hindidin namni waa barreeysu beeku barreeysu hindidin kamaa allamahu Allah akka rabbiin isa barsiisetti akka rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa barsiisetti rabbi isa barsiise waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa barsiise kana idee aboo deebaadha. Jetteen didinii hogguu sitti haajaman nama kana haajaa baasii jee jidduu isaanii taa'i katabii jee. Falyaktub haa katabuhi je. Haa katabu katabi. Ammoo walyumlil alladhii alayhi alhaqqu walyumlil haa qara'uu barreessaa kanarratti. Alladhii alayhi alhaqqu haa inni irra jiru jechuun kan liqii fudhate kun waan akkanaatiin fuudhe, waan akkasiitiin fuudhe, guyyaa akkanaatiin galchuurra wal taane ebar yoo abbaan ragaa ofirratti ta'e gaarii beeka. Haa qara'u inni gartee haa inni irra jiru jechuun namni liqii fuudhe haa qara'u barreessaa kanarratti. Ee har'a qara'u je barreessaa kanarratti haa himuufi. Har'a qara'u jechuun haa himuufi. Aboo agriimantii kanarra walii goone guyyaa akkanaatiin galcharra walii goone je haa himuufi. Wal yattaqillaha rabbahu. Rabbii isaa haa sodaatu je. Waytaa irra qara'u sun Rabbi sodaadhaan haa qara'u. Rabbiin na bira jira beekee. Walaa yabkhas minhu shay'a walaa yabkhas hin irrisin minhu qabeenya kanarraa shay'a waa takka illee hin irrisin waan fuudhe kanarraa. Lilmee lilmeetillee himu qabaa jedhe. Waa takka irraa hin irrisin. Guyyaas keessatti hin laallatinii jedhe. Gurbaa barreessu kana keessatti hin laallatinii jedhe hin laallatee akkana barreessiin jiiniin jedhe. Akka irra walii galan irratti qara'ee odoon fi gartee hin irrisin jechuudha. Akkanatti walaa yabkas jechuun ay walaa yanqus hin irrisin minuu deeynii isaa tanarraa liqii fudhate tanarraa shee'an waa takkallee. Minhu liqii isaatirraa shee'an waa takkallee. فإن كان يوني في قربان الذي عليه الحق إني لقين الرجل تكاو دين الرجل تو هيني الرجل يجون لقين با الرجل تكون خلقي فرچو جروه يوني فيته سيغرا أما نمني غرتي لقي فرچو جروه يوني فيته بال سفيها نمو قوة هاساو يتون هاساو فرام بوكس قوة أو ضعيفا تكاون مولافا تكو maal takka ijoollee haa ta'u takkaa'u nama guddaa haa ta'u nama guddaa bakka tana dhufuu hin dandeenye yoo ta'e gowwaadha takkaa'u fayyaan qabu of daciifan fayyaan qabu faadha yoo ni bifa ta'u taate namni haara qaruu jennee ni bira namni liqii fudhate kun haara qaruu jennee yoo inni kun ammoo duba gowwaa ta'e takkaa'u nama laafaa ta'e dubbachuun beeyne yoo ta'e takkaa'u jecha kana agartee aw laa yastatiic himu jira kuno takkaa'u hin dandeenye an yumilla qara'u wooma fuudhe tanaa'u tartiibaan himuu yoo kan beeyne ta'e huwa inni sun qara'uu yoo kan dandeenye ta'e nama san nama gowwaa nama da'iifa fayyaan qabu faana hospitaala seene eeguma waa fudhate fa'a. Takkaa'u himuu waan danda'u arrabni isaanii cabaqa takkaa ni giingisa oduma inni walaqat je'uti bariite addunyaan maal ta'a nama kana qara'uu hin danda'u jechuudha namni kun namni kun maal godhuu qabaa je nama giingisu faa dubbii ni beeyta oduma inni walaqat je'utu dachiin bariite eenyutu isee magaalaan gaa deemu jirti dalagaa biraa qabdati maal goota nama sanis rabbii shari'aan bakka keessa falyumlil waliyyuhu aanaan isaa bakka isaa bu'eeti inni sun haa qara'u aboo bakka isaatiin bu'e obboleessa kiyya kana takkaa'u maarree kiyya kana bakka isaa bu'ee inni waan akkanaa fuudhe waan akkanaa fuudhe waan akkanaa fuudhe jee inni haa qara'u jee bilcadli wal qixxumminaan odoo adeera kiyya kana takkaa'u obboleessa kiyya kanaan gaggabsaa odoo hin jenne takkaa'u obboleessa kiyya kanaaf hin keessan laale akkaan goggodhe san odoo hin jenne. Inni gartee akkana waan nitiidhaati jettee odoo malan baafne, odoo waahuma dhugaasan himee haqara uje waliyyii bakka bu'a jedhe. Nama gowwaarra, nama lallaafaarra, nama qaraatiin beeynarra. Isaan bakka bu'ee nama barreessaa kanaaf qara. Barreessaan akkasi kataba. Ammoo waan inni gootan talamadaa tan barreessuudha himnee jira. Lamata qabxii lammaffaa irratti maali? Nama gartee liqeessuu fi kan liqeeffatu jidduu barreessaadhaa jira jedha. Barreessaan kun hin didiin akka Rabbiin isa barsiisetti, namni ammoo liqii fudhatu haa qara'uu, waan fudhate tan akkanatti hin fuudhe jee barreessaa kanarra qaraa odoo irraa hin hirrifne jechuudha. Yoo ammoo namni sun nama waa dubbisuu hin dandeenye, qara'uu hin dandeenye, dubbumaa waddaan baafne, nama cabaqu, takkaa'uu nama gingisu, takkaa'uu nama gowwaa, takkaa nama laafaa ta'e dubbii addaan baafne yoo nifi haa ta'u taate, waliyyiin isaa bakka isaa bu'ee irratti qara jechuudha. Barreessaa kanarratti. Barreessaan akkasi kataba. Yeroo barreessitan kana wastashhidu shahiidayn laal lammaffaan. Ragaa goradhaadhaa, wastashhidu ragaa goradhaa, shahiidayni ragaa lama goradhaadhaa jedhe. Min rijaalikum dhiira teeysanirra, warra islaamaarraa, nama islaamaa ta'uu qaba. Dirqama nama islaamaa ta'uu qaba. Min rijaalikum dhiira teeysanirraa ragaa goradhaadhaa jedhe. Laa dhiirarraa ragaan dhiirarraa ta'uu qaba. Wastashhidu ragaa goradhaa shahiidayni ragaa lama min rijaalikum dhiira teeysanirraa. Dhiira teeysanirraa ragaa goradhaadhaa jedhe. Dhiira gusin jedhu dhiira islaamaa abbaa. Kanarraa ragaa goradhaadhaa jedhe. Fa'in lam yakuunaa rajulayn yoo dhiirti lama ta islaamaa hin jirre bakka ragaa tanaa dhiirti islaamaa lama yoo hin jirre, farajulun gurbaa takkaa fi gurbaa tokko bichaa jira. Dhiirti nama tokko jira. Dhiirti lama hin jirtu. Gurbaa tokkoo fi wamra'ataanii dubartii lama godhaadhaa jedhe. Yoo dhiirtummaan hin jiraanne dubartii afur gafidde, dhalaa afur. Dhalaa afur gootanii jedhe. Akkan horii keessatti jechuun ragaa ta'uudhaaf. Hogguu katabu, hogguu jidduu isaanii kataban kana ta'a jedhe. قال ربي عليه الصلاة والسلام: يا معشر النساء تصدق، يا جماعة دبرتيدا صدقنا، هدميسا استغفارا له هدميسا، يا رب نرى رمي هدميسا، فإني رأيتكن أكثر أهل النار، إرهدو دبرتيدانين أركيجي تني بدغيش يرتون أركيجي دو قصر لفاقات انت تدكا intala ajaa'ibaati. Yaa ergamaa Rabbii, maaluma balleessinee ibidda keessatti heddummaanne jee. Duba gartee dhuguma Rabbii sanitti yoo laalle heddumminni dhalaadha isiidhaatu hedduudha jechuu. Aayanni quraanaa kun gartee kaa ergamaa Rabbii jechuun waan dhugaati duba. Intalti gaafa san keessa kaatee akkamitti akkana heddummaannaa jettuun sun haqaa haa qabaattu, zamana keenya kana laalame. Makiinaa takka gurguruudhaaf intala qullaa fidanii irra kaayan. Waan takka gartee as tawaaquudhaaf intala qullaa irra kaayan. TV takka gartee waan nuti godhuudhaaf intala tanaan deemti. Magaalaan dubra gurgurachuu taate dhaluma tana. Duba gartee intalti gartee Rabbiin hajjabadhu jettee bakka hunda qulluma deemtu. Mee dhalaadhaan hajjabadhu jennaan dhalaan firraa facaaftu huccuu. Dhiiraan koomee olitti ol dabarsii jennaan kofoo lafarra harkifte dhiirti. Dhalaan lafarra harkisi jennaan dhalaan saaqachuu waa saaqachuudha. Womoo saaqatan sun hin qabdu. Kasaara kasaaraan. Dhuguma dubbaa hadiisni ergamaa Rabbii yoo hundu. Maal hin babal'eessine jennaan yaa dubarti, yaa intalo, bari isinii kun tuksirnan la'ana, abaarsa heddummaattan. Yeroo deemtan wahuma abaartan jedhe. Abaarsi lafaadha jeesini. Watakfurna alcashiira. Ni'imaa jaarsa keeysaniitii itti kafartan. Yoo tokkoo keeysanitti tokkoo teeysanitti amata dheeraa tola isinitti oolee guyyuma tokko jaarsa keetirraa waa takka si maal naa gootee beekti. Maarree gootee jettee waan inni godhe kana zeeroo deebiftaa jedhu. Zeerootti ni beeytan gaafa. Ni kafartanii jedhe. ما رأيت من ناقصات عقل ودين أغلب لذي لب منكن. Duba gartee waan agarree jee duba nama akka keeysanii nama aqliin isaadhaa irruudha, diin siitilleen irruudha, ammoo nama gartee aqlii qabu nama faxina feetu ta injifattuu jee. Ajaa'iba dubartiin tun. Hayyuun hayyuu olii maalii yoo jedhan Oromoon wayita jettu dubartiidhaa jedhanii beeku. Hayyuu feete itti tobattee bira kutti, ammoo aqlii si irruudha, ammoo diin keeysanis irruudha, aqliin teeysan irruudha, ammoo nama faxina gartee nama ajaa'ibaa hundanii injifattanii. Yaa ergaa Rabbi jettee du'a. Ammoo aqliin teeysumaan nu irruudha, waan isin nama gaafachuu teessan kan himuu jira. Diin keenya maaliin nu irruudha jedhan أما نقصان عقلها فشهادة امرأتين تعدل شهادة الرجل. Irrinni aqlii dubartiidha ragaan keeysan dubartiin lama ragaa dhiira nam tokkootti qixxooyti. Kun ayata amma qaraane kana kanaafin fide. واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Dhiira yoo dhiira lama dhabdan dhalaa dhiira tokkoo fi dhalaa lama jenne, dhalaan lama dhiira tokko qixxooyti ragaan siidha. Kun ta'uun aqlii teessan irruudha nama agarsiisaa je. Rabbiin maal jee? فتذكر إحداهما الأخرى. Yoo takka irraanfate taan haa yaadachiiftu jee. Kun irrina dubartiin qabdu jee taakka jee. Ammoo diin keenya hoo jennaan وتمكث الليالي لا تصلي. Sababaa aadaan itti dhufuutiin, xuriin itti dhufuutiin halkanowwan hedduu tokko takkaa 7 hanga 1 haa ta'u, hanga ofeetee hojii kan hin salaanne hin taane. Ramadaana keessa furtee guyyaa biraa kafalti, salaata immoo kafaltu. Kun irrina diin keeysaniitii jedhuma, irrina diin keeysan irraa jeen jechuu. Ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام akkana fassareef si gareemma. Yoonii fi dhiira lama dhabdan gurbaa tokkoo fi dhalaa lamaa, dubartii lama sanirraa. ممن ترضون من الشهداء، ممن ترضون warra jaalattan، من الشهداء ragaa kanarraa warra isin jaalattan. Akkana jechuun warra isin ragaarraa jaalattan jechuun warra gartee haqaan murteessu jechuudha. Warra jaalattan jechuun nama gartee farada yoo kanaan jaaladha jettanii ta'a hin ta'u. Warra dhugaadhaan haqa murteessu haraa jedhuma. Maaliifi dubartiin bakka sanaa gartee dhiira takkaa dubartiin lama maaliif teessi? Ragaansi maaliif akkana ta'a? Jannaan أن تضل إحداهما، خشية أن تضل إحداهما. Sodaadhaaf jecha yoo takkaan isii jallatte haqarraa jechuudha. Yoo haqarraa kameeytu taate, dubartiin tun takka haqarraa yoo kameeytu taate, ragaa kanarraa yoo kameeytu taate، فتذكر إحداهما الأخرى، فتذكر ka yaadachiiftuu fi إحداهما takkaan isiidhaa الأخرى taana ka yaadachiiftuu fi. Yoo dubartiin wal bira jiraatte akkana ta'e, akkana eetuun akkas jettee irra buutuu fi dandeessii fi yoo takka isiin kanarraa meeje taan sirreessuu fi dandeessii. Akka yaadachiiftuu fi kun kanaa jedhe. Rabbiin beeka jechuudha. Rabbiitu isin uume. Isaaniitu Rabbiitu gartee isin beeka jechuudha. Akkamitti akkanaa jettee buucan kaasin. Rabbiitu si beeka, Rabbii si uume duuba. Quba qabaadhu. Yaa'in kaasin. ولا يأب الشهداء hin didinii je. ولا يأب hin didin. الشهداء ragaan hin didin. ولا يأب hin didin الشهداء ragaan. Dubartii taatus dhiira taatus dubartiin meeqaatu ragaa ta'a yoo jenne, dubartiin afur, dhiira yoo taate lama. Yoo dhiirti tokko jiraatte maal, dhiira tokkoo fi dubartii lama hangas. ولا يأب hin didin الشهداء ragaan kun إذا ما دعوا wayita yaamama. Awa gaafattii isinun nu jidduu taa'e kota. Awa dalagaan qabdanii deemanarraa hin jiin. Si hadare Rabbii siin jedhe. Ajaja Rabbiiti. Hin didin. Idaa maa du'u wayta yaamaman. Hin didinii jedhe. Kottaa jedhe awwaadhaadha jedhe. Ammoo isinis yaa jammaatu. Walaa tas'amuu hin dadhabinaadhaa jedhe. An taktubuhu katabuu hin dadhabinaadhaa jedhe hin lakkisina. An taktubuhu katabuu hin lakkisinaa hin dadhabinaa jechuun hin lakkisinaa. Laa tatrukuu an taktubuhu. Katabuu hin lakkisinaadhaa jedhe. Dadhabdanii jechuudha. Sakiiran xiqqoo fi aw kabiiran guddoos katabuu hin dadhabinaa dadhabdanii hin lakkisinaadhaa jedhe. Aboo tunfaan maal waa qabdi boo sumunii bira saantiima laala amma gaa maashinii nu tole maashinii akka ajaa'ibaa baasa. Saantiimaa fi maarree tan katabuu hin lakkisinaadhaa jedhe. Sakiiran xiqqoo haa taatu aw kabiiran guddoo haa taatu. Ilaa ajalihii ilaa hanga qaba isiitti takkaa'uu qaaxaroo isiitti. Guyyaa hanganaa hanganaatti kafaltaa. Jechuu hin dadhabdanii hin lakkisinaadha jedhe. Dadhabdanii hin lakkisinaa. Ilaa hanga qaaxarootti xiqqaattus guddattus hin haqa. Dhalikum aqsatu cinda Allah. Kanaatu walqixxoominaa jedhe Rabbi biratti. Walqixxoomina dalaguu jechuun kana jedhe. Kanaa jedhe. Walqixxoomina jechuun kanaa jedhe. Si gala amma. Dhalikum kanaatiitu aqsatu cinda Allahi Rabbi biratti walqixxoomina jedhe. Adliidhaa jedhe. Waan haqaati. Waan haqaati kana quba qabaadhaadhaa jedhe. Wa aqwamu gaariidhaan mallee lishahaadatii ragaafillee ragaanilleen ni yaadata. Hogguu xiqqoo fi guddoo katabamtee dura ta'eef ragaafillee kanaa gaariidhaa jedhe. Ragaafis kanaa gaariidhaa jedhe. Wa adnaa irras dhalawa itti ammas dhihoodha dhihaataa jedhe. Kanaatu dhihaata. Allaa tartaabu shakkuu dhabutti kanaatu dhihaataa jedhe. Yookaan kan shakkita. Wa aqrabu jechuun adnaa jechuun as dhalawa takkaa'u dhihaata. Allaa tartaabu shakkuu dhabutti kanaa dhihaataa jedhe. Hin shakkitan jechuudha. Hogguu akkana katabdan akka ammatti Rabbi isin hime kanatti. Kanaatu as dhalaawaa jedhe. Illaa an takuuna yoo taate malee. Illaa an takuuna yoo taate malee. Waanni isin dalaytan tun yoo taate malee. Maal tijaaratan naggada yoo taate malee. Masaalaan amma tun dhumatti. Waanni amma waliin liqeessisantu yoo ni bitaate naggada. Haadiratan ammatti walirraa fuutanii walirraa gurgurattanii wali fuutanii kana yoo taate malee. Ka isin bira jirtan jechuudha. Tijaaratan naggada haadiratan bira jirtanii jedhuba. Isin bira jirtan kana yoo taate malee. Walirraa bittee waan itti goote irraa bittee gurgurattee fa'a irraa bitattee liqiidhaa beek. Guyyaa kana gurguratee tirfii irraa fudhatee waan irraa tirkate irraa fudhatee sii deebisa fa'a. Tudiiruunahaa beeynakum kan naanneessitan jidduu teessanitti. Amma magaalaan akkas. Guyyaa magaalaa kana waa sirraa fuudhee ala kana gabbaasee gurguratee waan isaa irraa fudhatee waan kee sii deebise jechuudha. Yoo naggada akkanaa kana taate malee kan isin bira jirtan kan tudiiruunaa kan naanneessitan beeynakum jidduu keessanitti. Atis kannitee fi inni sii deebisee anis hoo kannitee oguu fixee sii deebisee akkana naanneessitan yoo taate malee. Waan ni tura ni baddi. Falaysa alaykum junaahun naggada akkanaa kana diliin isin irratti hin jiruu jedhe. Allaa taktubuuhaa katabuu dhabuu keessatti. Meeshaa sirraa fuudhee gurguree tirfii jalaa furkatee yoo sii deebisa kan isin bira jirtan kun rakkoon qabu yoo katabuu dhabdanis. Rakkoon qabuu jedhe. Ammoo kunummaanuu waa shiiduu ragaa irra godhaadhaa jedhe. Kunummaanuu. Idhaa tabaaya'atum, wayta walii gurgurtan, walirraa bittanii walii gurgurtan kana ragaa waliif godhaadhaa jedhe. Yoo ragaa walii goote irra wayyaadha si. Maali kanaa je, ragaa walii godhuu kanaa gaariidha je. Si galeemma kanaa je. Idhaa tabaaya'atum, wayta walii gurgurtan ragaa walii godhaadhaa je. Kanaa je duba. Kun akkana dhumte dubbiin isaa. Ammoo dubbuma deeynii kana jala jirra. Walaa yudaarra kaatibun, rakkoon hin jiru je. Barreessaa kana, nama barreessu kana, guyyaa isaan mijaa'in dirqama dhufuu qabda hin didin jennee bira dirqama dhufuu qabda. Hay, nama jidduu teessee gaafa kaan gaafa nagaa waa barreessitee har'a badda, dirqama kootu, rakkoon hin ta'uu je. Guyyaa isaa mijaa'e haa dhufu, dirquun hin dandeessu. Walaa shahiidu, ragallee dirquun hin ta'uu je. Waan inni hin dandeenye, guyyaa inni hin dandeenye, odoo ati dalagaa teefaa jirtu dalagaa dhaabi, lubbuu namaa fadhiidhaaf siif kafala hoottu jettee dirqamarra keeysee fiduu hin dandeessuu je. Rakkoon hin danda'u jechuun tana. Rakkoo jechuun kana, guyyaa isaan hin dandeenye isaan yaamu hin ta'uu je. Wa in tafa'aluu, yoo ammoo dirqitan, dirqama dhufuu qabda, dirqama lammiiti dhufuu qabda jettanii yoo ka dirqitan taatan, dirqama yoo ka fiddan taatan, odoo isaaniif hin mijaa'in, odoo isaaniif gartee waan itti hin ta'in, yoo ka dirqamaa ka fiddu taate, ragaa haa ta'u, barreessaa haa ta'u, ka isin jidduu barreesse kana, fa'innahu fusuuqun bikum, akkasit dirquun keessa sun karaa Rabbii irraa isin baafti jeetu, karaa Rabbii irraa isin baafti. Waan gartee Rabbiin irraa isin dhoorkee dalaydan, hin dararinaa isin hin jedhe, hin dhibinii isin jedhe. Yoo dirqamaan ka fiddu taate kun karaa Rabbii irraa isin baafti. Wattaqullaha, Rabbi sodaadhaa je. Akkaan itti isin ajaje deema dalagaa. Rabbi sodaadhaa waanin itti isin ajaje hunda keessatti, waanin irraa isin dhoorke keessatti Rabbi sodaadha. ويعلمكم الله، ربي سبحانه وتعالى اسم برسيسا. ويعلمكم الله، ربي اسم برسيسا. والله، ربي، بكل شيء عليم، وهند نبيخ. ربي اسم برسيسا. ما اسم برسيسا؟ أي جميع ما يصلح دنياكم وأخراكم، وأنا الدنيا تيسني في آخرة تيسني إسني تولو اسم برسيسا. ربي سبحانه وتعالى وهم درتو رقادا نبيخا أجدما. إيه سنيف قال ربي عليه الصلاة والسلام: من أسلف فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. Namni liqii wahii takka nama kan saffarrii beekamtuu taate, xaasaadhaanis ta'a, takkaa'u miizaanaa yoo taates miizaana beekamaa ila hanga qaba beekamaa ta'e tokkotti godhaadhaa jedhe. Akkana godhuu qabdanii jedhu, akkana deemuudhaa gaari, kanaatu namarraa tola jechuudha. Maali irra gaarii gartee karaa naga itti baatuuti jedhe. Duba kanaa jee duba. Achumatti dhaabna, insha Allahu taala, achumatti dhaabna. Achitti dhaabna.